Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya baga ebala 15 yookiin April 15 guyyaa gootota Oromoo isin ga'e jecha har'a guyyaa gootota keenya qabannee keessummaa lama qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya isheen jalqabaa Giftii Mitikuu Waaqoo jedhamti. Obboleettii goota keenya Abboomaa Mitikkuudha. Akkasumaanis Ayituu Baaroo Tumsaadha. Mucaa Baaroo Tumsaadha. Lamaan isaaniidhaan galatooma jecha qophii keenyatti deebina. ሰላም አድማጮቻችን እንኳን ለኤበላ 15 ወይም ኤፕሪል 15 የኦሮሞ ጀግኖች ቀን እንኳን አደረሳችሁ። ዛሬ ይህን ፕሮግራም በማስመልከት ሁለት ለየት ያሉ እንግዶችን ይዘን ቀርበናል። አንደኛዋ እንግዳችን እንግዳም ባትሆን እንግዳ እንላታለን ለዛሬ ጊፍቲ ምትኩ ዋቆ ስትሆን የኦሮሞ ጀግና የሆነው የአቦማ ምትኩ ዋቆ እህት ናት። እንዲሁም አይቱ ባሮ ቱምሳ የኦሮሞ ጀግና የባሮ ቱምሳ ልጅ ናት። እንግዶቻችን ዛሬ ይህን ቀን በማስመልከት ስለተገኛችሁ እናመሰግናለን። በነገራችን ላይ ዛሬ መሲ ኃይሉ አልተገኘችም፣ ይቅርታ ጠይቃለች። እንዲሁም ሰላምታዋን ለእንግዶቻችን እንዲሁም ለአድማጮቻችን አቅርባለች። እንግዲህ የመጀመሪያው ጥያቄያችንን በአፋን ኦሮሞ ነው የምናደርገው። ጊፍቲ ገለቶሚ ዋንቲ tolenuun jettee fi waa'ee kanarratti dubbachuudhaafi egaa gaaffiin koo inni jalqabaa akkamittiin guyyaan gootota Oromoo jalqabee isa jedhuun si gaafachuu barbaada. Okay, taliilee baay'ee fayyaa ta'ii guyyaan kun guyyaa ilmaan Oromoo bilisummaa saba keenyaaf itti wareegamanidha. Bara 1980 keessaa olaanonni adda bilisummaa Oromoo Somaalee walga'iif deemaa turanii warra shiftaa Somaalee wajjinis wal arganii dubbiin ka'ee zarafamanii akka isaan ajjeefaman dhageenyeerra iddoo Shinigaa jedhamutti. Boolla tokkottis akka isaan awwaalaman dhaga'ameera. Eetuu isaan ajjeefaman dura akka isaan amantiidhaan adda ba'an gaafatanii turan. Jechuunis warri Islaamaa sijaajaa warri Kiristaanaa sijaajaa jedhanii warra Islaamaa keessaa hambisuu barbaadan natti fakkaata. Isaanis didanii nuti Oromoodha amantiif goosaan adda hin baanu jedhanii wajjin du'uu akka isaan filatanii yoo jiraannes yoo dhumes wajjinumaan duunedhanii boolla tokkotti akka isaan awwaalaman dhaga'ameera. April 15th yookiin immoo ebla 15 akka inni guyyaa gootota Oromoo ta'ee kabajamuufis addi bilisummaa Oromoo murteessee waggaa 30 oliif kabajamaa ture jechuun 1984 kaasee jechuudha. Haa ta'uyyuu malee warri keessa beekan akka dubbatanitti kan ifatti baane baay'eetu jira. Gaaffiin hunda keenyaa yeroo isaa eegee akka inni nuu deebi'u abdii qabna. Dhugaan hin qallatti malee jettuu jedhamu. Taliilee yoo yeroo qabaattee maqaa warra wareegamanii waamuu barbaada. Of course yeroo qabna maqaa isaanii waamuu dandeessa. Jaal Magarsaa Barii, Jaal Damissee Tacaanee, Jaal Abboomaa Mitikuu Waaqoo, Jaal Yiggazuu Bantii, Jaal Falmataa Omar Caccabsaa, Jaal Fafaam Dooyyoo, Jaal Irraanaa Qajallee Numoo Bodhiinsa, Jaal Dadachaa Boroo, Jaal Dadachaa Mul'atu, Jaal Marii Galaan. Biyyeen isinitti haa salphatu. Waaqayyoo gannata isaa keessa isin haa ciibsu. Jecha tokkoon hin cufuu barbaada. Nama baay'ee jaalladhuuf kabaju tokko akkana jedhe. Akka saree dutaa waggaa 100 jiraachuu mannaa akka leencaa baroodee halkan tokko booddee du'uu naaf wayyaa jedhe gootichi. Jaal Marroo ajaja waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa. Fayyaa ta'e. Giftii baay'ee galatoomii egaa kun baay'ee personalidha nama Oromoota baay'eedhaa fi especially family keetii fi
kana yeroo qabaattee dhuftee asitti nu wajjin kana sheerii gochuu keetiif baay'een si galateeffadha. Gumaa isaanii bilisummaa Oromoo adeebisuu jecha mee afaan Amaariffaadhaan samaraayizii gootee waan ati amma dubbatte kana namoota afaan Oromoo nageenyeef dubbachuu ni dandeessaa? አሁን ያልኩትን በአማርኛ ደግመዋለሁ። አፋን ኦሮሞ ለማይሰሙ አድማጮቻችን አጠር አድርጌ ማለት ነው። የኦሮሞ ጀግኖች ቀን ምንድነው? እንዴትስ ተጀመረ? ማለት ጉያ ጎቶት ኦሮሞ ይባላል በኦሮምኛ። ኦሮሞ ጀግኖች ቀን እንዴት ተጀመረ የሚለውን አጠር አድርጌ ሰምራይዝ አደርጋለሁ። የኦሮሞ ጀግኖች ቀን ለኦሮሞ ነፃነትና እኩልነት ተዋግተው ያለፉትን እህቶችና ወንድሞቻችንን የምናስታውስበት ቀን ነው። እንዴት ተጀመረ ስንል 10 የኦነግ አባላት በ1980 ዓመተ ምህረት በፈረንጆች አቆጣጠር ወደ ሶማሌ ለስብሰባ እያመሩ ነበር። መንገድ ላይም እያሉ ከሶማሌ ሽፍቶች ጋር በተፈጠረው ግጭት ምክንያት ህይወታቸውን እንዳጡና እዛው ተቀበሩ ታሪክ ይነግረናል። ሽንጋ የሚባል ቦታ ከመገደላቸው በፊት ሽፍታዎቹ በሃይማኖት እንዲለያዩ ጠይቀዋቸው ነበር። ማለትም እስላሞች በዚህ ጋር ሆነው ክርስቲያኖች በዚህ ጋር ሆነው ብለው እስላሞቹን ለማትረፍ የተደረገ ነበር። እነሱ ግን አይ እኛ በጎሳና በሃይማኖት አንለያይም፣ አንድ የኦሮሞ ልጆች ነን፣ ብንሞትም ብንኖር አብረን ነው የምንሆነው ስላሉ 10ን ገድለው በአንድ መቃብር ውስጥ እንደቀበሯቸው ታሪክ ይነግረናል። የኦሮሞ ግንባር ነፃነት ግንባር አመራር አባላት ከዛን ጊዜ ጀምሮ ይህ ቀን የኦሮሞ ጀግኖች ቀን ተብሎ እንዲከበር ተወስኖ ከ1984 ዓመተ ምህረት ጀምሮ በፈረንጆች አቆጣጠር ላለፉት 30 ዓመታት በላይ ሲከበር ነበር። እንግዲህ አንድ ማወቅ ያለብን ነገር ምንድነው? ይሄ አጀማመሩ ነው እንጂ ኦሮሞ በሺህ የሚቆጠሩ ጀግኖች አሉ። ሁላችንንም የምንኮራባቸው የሚያኮሩን ለኛ ነፃነትና እኩልነት ተዋግተው ያለፉ ከነዚህ ሰዎችም በፊት ግን የታሪኩን አጀማመር ለመጥቀስ ነው። የነሱ ስም ቢዘረዘር በእኛ በዚህ ባጭር ፕሮግራም ውስጥ አውርተን የምንጨርሰው ነገር አይደለም። ይሄን ነገር ማስታወቅ ፈልጋለሁ ለአድማጮቻችን። ታሪኩ ባጭሩ እንግዲህ ይሄው ነው። ተልዬ በጣም አመሰግናለሁ ጊፍቲ። የሚቀጥለውን ጥያቄ እንግዲህ ወደ አይቱ ባሮ ቱምሳ ነው የምንቀጥለው። አይቱ ባሮ ቱምሳን የምንጠይቃት በአፋን ኦሮሞ ይሆናል። ወደ አይቱ ሳሌት ግን አንድ አጠር ያለች ነገር ማንበብ ፈልጋለሁ። የኔ ደም ለኦሮሞ ሕዝብ መብት መከበር የሚፈስ በመሆኑ በከንቱ አይቀርም። ባልሰራሁት ስራ በሐሰት ወንጅሎ የሞት ፍርድ የፈረዱብኝ ሁሉ በዚህ ስፍራ የኢትዮጵያ ሕዝብ በቅርቡ የእጃቸውን እንደሚሰጣቸው አምናለሁ። በዋቃ ፍቃድ በኦሮሞ ልጆች ብርታት ጉማዬ ይመለሳል። ይዋ ሊደር እንጂ የኦሮሞ ሕዝብ መብት በልጆቹ ትግልና ጥረት መከበሩ እንዳይሆን የማይቀር ነው። ይሄ ማሞ መዘምር በ1967 ወደሚሰቀልበት ቦታ በኩራት እየተራመደ የተናገረው ቃል ነው። አመጋጋፊ ከኛ አይቱ ባሮቱም ሳት ዴብስና ኤጋ ጋፊ ከኛ ሰታኑት ሮዴብኑ አይቱ ዳፊ አይቱ ያደኖን ኩን ማሊፍ በርባችሴ ጀቴያዳ ገረፉል ዱራቲ አከምቲን ሃኡልፌስኑ ሃዊንኬሞ ማይኒ አፌራ ናጎተኒፍ ከበጃድ አንሲን ገለቴፈዳ ጋፊ ጀልቀባፍ ያደኖ ኩን ማሊፍ በርባችሴ ከን ጀዱፍ ያደኖን ጉያ ጎቶታ ከና ኡመተ ኦሮሞ ፊ ዳበ አደቢሊሱማ ኦሮሞ ቢረት ቢፋ አዳ ተኤን ከን ከበጀሙዳ አኩመ ጊፍቲን ጀቴ ጎቶታ ሽኒንጋቲ ሃዩ ዱሬ አባኦ የሮሰናን ደበለቴ ወረ ገመን ሰበብ ፈቹዳፍ ስርና ኡልፊና ቀቡን ከን ከበጀሙዳ
gootota shiningaatti wareegaman duwwaa odoo hin taane itti fufee oggoota yeroo dheeraaf qabsaa'ota hunda dabalatee xiqqaa amma guddaatti lubbuu isaanii ummata Oromoo fi Oromiyaaf dabarsanii kan kennan hunda guyyaa itti yaadannudha. Hooggantoota ABO fi WBO maqaa beeknu duwwaa odoo hin ta'in miseensota fi ummata kumaataman kan lakkaa'aman bilisummaaf jecha aarsaa baasan kan itti yaadannudha. Warra dirree lolaa irratti kuffisee kufee qofaa odoo hin taane gootonni Oromoo haadha Oromooti, barattoota Oromooti, qeerroo fi qarree Oromooti, qotee bulaa fi sabboontoota Oromoo qabsoo bilisummaa keessatti hirmaannaa kan godhanidha. Itti dabalees mana hidhaa adda addaa keessatti gidiraa arguun kan wareegaman guyyaa itti yaadannu. Wareegamni kun hundinuu kan ta'eef Oromiyaan akka yeroo amma kanatti dabarfamtee harka impaayera nafxanyaa jalatti deebitee seentuuf miti. Qabsaa'onni sirna Minilik dura dhaabbatanii kufanis aarsaa hedduu baasanis itti yaadannu ta'a. Akkasumas oggoota lamaa kanaan keessattis warri wareegamanis ni dabalata. Gootonni keenya kan wareegaman garboomfata ofirratti jijjiruuf odoo hin taane ofirra buqqisuufi. Kan itti aanu gaaffii lammaffaa akkamitti ayyaaneffannu kan jedhuuf bifa lamaan deebisuu yaala. Inni jalqabaa bilisummaa dura akkaataa itti ayyaaneffannudha. Innis kan ammaa godhaa jirru irratti daballee hundumti keenya waan isaan itti wareegamaniif sirriitti hubannee tokkummaadhaan qabsichaa finiinsuudhaaf karaa dandeenyu hundaan gumaachuu qabna. Yaadannoon guyyaa goototaa kun maqaa wareegamtootaan shaamaa qabsiisnee gaddu duwwaa odoo hin ta'in kan isaan galmaan odoo hin ga'in hafee itti fufnee qabsichaa karaa hundaan bira dhaabbachuuf yeroo waadaa itti galludha. Kaayyoon fi akeekni gootota keenyaa oppidiyoo faffakkeechituudhaan hatamee ummata keenyaa gabrummaa keessatti akka hafaniif odoo hin ta'in walabummaa fi bilisummaa Oromiyaa dhugoomsuuf ture. Akkasumas sidaa gabroomfataa haaromsuuf odoo hin taane sirna nafxanyaa hundee jalaa buqqisuufi. Yeroo ammaa kana qabsaa'ota of kennaa jiran wajjin akka Jaal Dhugaasaa Bakakkoo, Jaal Gollichaa, Jaal Marroo, Jaal Bobbaas fi Jaal Sanyii wajjin hiriirree sirna garboomfataa cabsuuf akkaataa dandeettii keenyaan qabsootti hirmaachuu yeroo itti of qopheessinudha. Sida goota Oromoo akka Maammoo Mazammir akka hin ijaaramne dhorkee afaan Oromoo dubbachaa sidaa Minilikii fi Haayila Sillaaseetti sagadaa warri jiran ofirratti dhiisuun qaaniidha. Oromoon garbummaa haaraatti ce'e malee hin bilisoomne. Inni lammaffaan akkaataa bilisummaa booddee itti kabajnudha. Amma ammaatti sabni keenya dhoksaadhaan dukkanaa keessatti akka ayyaaneffachaa jiru odoo hin ta'in akkuma biyyoonni adda addaa guyyaa gootota isaanii itti kabajan nuyis ayyaana
biyyoolessa seeraan kan beekame kan aadaa Oromoo calaqisu gootummaa Oromoo kan mirkaneessu kan jabinaa fi mo'ichaa kan mul'isu kan sabni Oromoo akkaataa barbaadetti tokkummaan irratti walii galee guyyaa gootota isaa kabajaa oolu ta'a. Ulfaadha. Afaan Amaaraatiin dubbachuu wanta hin barbaanneef talilee ati isan jedhee gara afaan Amaaraatti hiikif. One of the achievement of qabsoo gootonni keenya ummata Oromoof kan gumaachan akka afaan keenya dubbachuu dandeenyuuf aarsaa guddaa godhaniiru. Isa irratti dabalee afaan keenya akka boonnuu fi hanga hawaasni Oromoo afaan gabroonfataa haasa'uun qaanii akka ta'etti ilaaluu ga'eera. Kanaafi sittiin dabarsaa talile. Galatoomii Ayituu amma akkam godheen afaan Amaariffaadhaan dubbadha. Anyways, Ayituu አማርኛ የበለጠ ከአፋን ኦሮሞ በላይ ታውቃለች። ነገር ግን ዋናው አንደኛው የኦሮሞ ታጋዮቻችን የታገሉበት ፍሬ ነገር በራሳችን ቋንቋ እንድናወራና በዚህ የተነሳ ትልቅ መስዋዕት በመክፈላቸው በአፋን ኦሮሞ ብቻ ነው ማውራት የፈለገችው። እንደዚሁም ታጋዮቻችን የኦሮሞ ታጋዮቻችን ውጤት የሆነው አንደኛ ነገር አፋን ኦሮሞን ከምናፍርበት ወደ ምንኮራበት ደረጃ አድርሰውናል ብላ ተናግራለች። በጣም አመሰግናለሁ አይቱ ለጊዜሽ። አይቱን እንግዲህ ሁለት ጥያቄ ነው የጠየቅናት። የመጀመሪያው ጥያቄ ይሄ መታሰቢያ በዓል ለምን አስፈለገ? ወደፊትስ እንዴት እናክብረው ነው? የመጀመሪያውን ጥያቄ እኔ አጠር አድርጌ ወደ አማርኛ ተረጉመዋለሁ። የሁለተኛውን ጥያቄ ደግሞ ጊፍቲ አጠር አድርጋ ለአድማጮቻችን በአማርኛ ተተረጉማለች። ለመጀመሪያው ጥያቄ አይቱ የመለሰችው የኦሮሞ የጀግኖችን ቀን በልዩ በደመቀ መልኩ መከበር አለበት ነው ያለችው። ለኦሮሞ ትግል ከትልቅ እስከ ትንሹ የተሰውትን የምናስታውስበት ቀን ነው። በዚህ ቀን ላይ የኦነግ አባላት ወይም የኦሮሞ ነፃ አውጪ ሰራዊት ታዋቂ የተባሉትን ስሞች ብቻ የምናስታውስበት ሳይሆን ገበሬዎችን፣ ተማሪዎችን፣ የኦሮሞ እናቶችን፣ ቄሮና ቀሬዎችን እንደዚሁም እስር ቤት የተሰቃዩትን በተጨማሪም በዚህ 2 ዓመት የሞቱትን ያጠቃልላል ብላለች። እንግዲህ በሁሉ መስዋዕትነት የተከፈለው በኦሮሞ ታጋዮች በአሁኑ ጊዜ ኦሮሚያ በኢምፓየር ኢትዮጵያ ስር ወርቃ ለነፍጠኛ እንድትሰጥ አይደለም ብላ አጠናቃለች። የሚቀጥለውን ጥያቄ ጊፍቲ ብትመልሺ። እሺ ተሊሌ ቴንክ ዩ። የሚቀጥለው ጥያቄ ወደፊት እንዴት እናክብር? የጀግኖቻችንን ቀን ነው። እንግዲህ ጀግኖች ለምን ህይወታቸውን እንደሰው ማወቅና ማስተዋል አለብን። በሐዘን ወይም ሻማ አብርቱ ማልቀስ ብቻ ሳይሆን የተጀመረውን ትግል መጨረስ አለብን። አላማችንን መሳት የለብንም። ባህላችን እንዳይታወቅ፣ ትግላችን ወደፊት እንዳይራመድ ተጽዕኖ የሚያደርጉ ወይም የሚያጨናግፉ እንደ ኦፒዲዮ ያሉትን ተቋማት እንቃወማለን። የባርነትንና የነፍጠኝነትን ስርዓት ከስሩ ገርስሰን መጣል መንቀል መቻል አለብን። ይህም ሊሆን የሚችለው ለኦሮሞ ተክተው የሚታገሉትን እንደነ ጃል መሮ፣ ጃል ጎልቻ፣ ጃል ሰኚ፣ ጃል ቦባሳ ያሉትን ከነሱ ጋር ሆነን ስንቆም ነው። ለአንዴና ለመጨረሻ ጊዜ የነፍጠኝነትን ስርዓት ገርስሰን መጣል መቻል አለብን። ለምሳሌ የማሞ መዘምርን ጀግንነት ማወደስ ተከልክሎ ኃይለ ሥላሴና ምኒልክ የሚመለኩበትን ነገር እንቃወማለን። የኦሮሞ ጀግንነት ቀን በአገር አቀፍ ደረጃ በህብረትና በአንድነት መከበር አለበት ብለን እናምናለን። እንግዲህ እንደዚህ ብላ ነው ያጠቃለለችው ይሆናል። ቴንክ ዩ። በጣም ከልብ አመሰግናለሁ ጊፍቲና አይቱ። እንግዲህ አድማጮቻችን እናመሰግናለን።
በተመሳሳይ ፕሮግራም እስክንገናኝ መልካም ቆይታ። እጋ dhaggeeffattoota keenya baay'ee singalateeffanna har'a qophii kana kan qopheessine Ayituu Baarootumsaa, Giftii Mitikuu Waaqoo, Ana Taliilee Daanyee Baayisaa akkasuma Masii Haayiluu Bijigaa taaneeti. Amma qophii kan biraatti deebinee ol arginutti guyyaa gaarii. Walaloo tokko Jaalmaroon kan inni barreesse isin afeerree sagantaa keenya asirratti xumurra. Anabbosu beera jettanii goonni du'aan booda jiraachuun beektanii ani yooman du'e akkamiyyuun du'aa sichinoon jiraadhee bakka yaadega firiina fakkaatu miciraan hojii koo kumaatama qaba Oromoo lammiin koo ammas jiraataadha yooma hunduu dhalootatu jira kan faana koo bu'u agartuun jaamullee bakki argaan jaamu kan argu magarsa lalisaadha yooma kanaaf anin duune du'eeran jedhiina imimmaan buuftanii tasanaan booyina du'e maaliif jettu goon akkamiin du'aa anoo waan karoorse siichin galmaan ga'a seenaan isaa siidaadha goonni yoomuun du'u dhalootatu jira kan bakka isaa bu'u kanaaf jiraataadha hin duune tasuma lafeen ijaareera riqaa bilisummaa kiyyas dabaladha ba'aa wal gargaara amna anee gale xiiqiidhaan xumura hin duune narrafe anammayyuu jira xiqquma boqodha cahaanaaf ijaara hin boqodhe malee ani yoomuu hin du'u miciraan kaaheera kan bakka koo bu'u kan duute naan jettu maalof hin agartu jirta miti ati faana kiyya buutee kan guca koo naaltu dhiigni kiyya cobe lafeen kiyya cabe siitiin magarseera siidaan jimne dhaabee siitiin magarseera siidaan jimne dhaabee an kanaafan jira baraanuu hin du'u situ biqileera kan bakka koo bu'u lamuu naan hin jedhiini osoo hin jiruu duute dhaloonni si jira kan bakka koo buute lamuu naan hin jedhiini osoo hin jiruu duute dhaloonni si jira kan bakka koo buute guca barabaraa dungoo bilisummaa dhiigaan qabsiiseera fincila gabrummaa giddaan haafaniinu qabsoon ittaafufu aarsaa lubbuu gootaan birmadummaan dhufu giddaan haafaniinu qabsoon ittaafufu aarsaa lubbuu gootaan birmadummaan dhufu hin du'en jedhiina lubbuu goonni kufu lafee isaa bobahuu kan dukkanni ifu hin du'en jedhiina yobbuu goonni kufu lafee isaa bobahuu kan dukkanni ifu narra tarkaanfadhaa itti fufaa qabsoo diina keessaaf alaan wal qabaa wal aansoo sabni cunqurfamaa mirga isaa gonfatu biyyi cunqurfamtuun bilisa haa baatu alaabaan nageenyaa nagaa bakka bu'u dachee nagaarratti nuufaa balali'u alaabaan nageenyaa nagaa bakka bu'u dachee nagaarratti nuufaa balali'u kana lubbuun gootaa walabummaa sabaa birmadummaa biyyaa dhaabbachuu alaabaa ati lubbuun jirtu kana naaf dhugoomsi siidaa kiyya dhaabi jiraachuu koo ibsi ati lubbuun jirtu kana naaf dhugoomsi siidaa kiyya dhaabi jiraachuu koo ibsi